Bismillah salaatu wasalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Azaaba alqabr liman kaana lahu ahl. Azaaba qabrii nama adabbiin qabrii sun isaaf maluuf, akkasuma gaafii malakaa lamaanii qabrii keessatti Rabbii isaa irraa, amantaa isaa irraa fi nabiicha irraa. Wal qabru rawdatu min riyaadil janna. Qabriin imma caffee caffee jannata irraa taate, takka ammoo balee balee ibidda irraa taate taati jechuudha. Rabbiin warra qabriin isaa caffee caffee jannata irraa taate irraa Rabbi nu haa taasisu. Allah subhaanahu wa ta'ala suuraa Gaafir ayaata 45 hanga 46tti akkana jechuun nu hima. وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. آل فرعونات ور فرعونات فرعونا في توت إساتت قبتي جرا أدبين جمان الرحمن أدبيدا الدنيا تجاركين بشانين قرقمون إيجاسي إبد إبد الرئيسان في دمون سأتي جنما في قلقلا barzakatti jechuudha. Guyyaa qiyaamaan dhaabatte immoo ni jedhama seenaa aala fir'auna, yaa warra fir'auna, irra cimaa irra hamaa adabbii ibiddaa seenaa isaaniin jedhama jechuudha. Qaala ta'aala fadharhum hattaa yulaaquu yawmahum alladhii fiihi yus'aquun. Dhiisi ummata inaada keessatti natti amanuu didee daangaa dabran kana dhiisi. Hagamitti haga isaan qunnamanitti guyyaa isa keessa kufani yookaan ma'anaan du'an jechuudha. Guyyaa isaan irraa hin deebifne yookaan isaanii waan goone mal isaanii guyyaa hin tumsamne saniif dhiisi jedhama. Wa inna lilladhiina zalamu isaan nan lubbuu fi kufriidhaan macaasiidhaan miidhaniif adabbiitu jira. Adabbii aakiraa sani kan asitti jechuudha. Walaakin aksarhum laa ya'lamuun. Irra hedduun isaanii ammoo hin beekan. Adabbiin adabbii aakiraa guddoo sanii asii kami? Adabbii barzakhaati jechuudha. Barzakha keessatti adabaman ibiddarra fidamuudhaan jechuudha. Hadiisa Baraa bin Aazib keessatti Rabbi irraa haa jaalatu. Baraa bin Aazib akkana jechuudhaan nu hima. Gaafa tokko Baqii al-Qarqat bootaa jedhamtutti janaazaa wayii keessatti taanee jira. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam achitti nutti dhufee taa'ee nullee moggaa isaa teenne akka waan mataa keenya irratti taheetti allaattii wayii. Rasuulli haala dachii qoqqotuun akkana jedhe: A'uudhu billaah min adhaabil qabr. Allahatti maganfadha adabbii qabrii irraa jechuudhaan marraa sadi irra deddeebi'anii du'aa'ii tana kadhatan. Eegasii ni jedhan: gabrichi mu'minaa tokko yoo tahe gara aakiraatti achi gargalaa tahee addunyaarraa yoo cite gara isaatti malakaan ni bu'anii akka waan fuula isaanii irratti aduun jirtutti ifnanarra isaan wajjiin haala jiruuni haguuggiin yookaan akfaanni kafana jannatarraa tahe haguuggii jannatarraa tahe shittuun shittuu jannatarraa taate haala wajjiin jirtuun eegasii likki ilaalcha ijaa isarraa taa'aniit eegasii malakaan du'aa itti dhufee mataa isaa bira taa'eet fayaquulu ni jedha: yaa lubbuu gaarii taate bahi gara araarama rabbii keetirraa tahii fi jaalala isaatti bahi jedhaani. Eegasii ni baati lubbuun sun jechuu. Fayakuzuhaa eegasiin baatee isii fuudheet yoo fuudhe ammoo harka keessan tursiisu likkii laalcha yookaan likkii libsuu ijaa takka illee haga ammoo kafana san keessattii fi shittoo san keessa haga godhutti. Wayakhruju minhaa achirraa ni bahanii irra gaarii foolii haala taheen jechuu isa wajjiin irra gaariin foolii haala isa wajjiin taheen dachii irratti kan tahe. Eegasii isaan ol bahanii iddoo malaa yookaan jam'aa malaayikarraa ta'e tokkorra dhufanii hin hafanii yoo isaan irraa gaafatan malee. Maal jechuun gaafatan? Maa haadhihi ruuhu xayyiba, maali ruuhiin akkana gaarii tun jechuudhaan gaafatanii wayita jedhan isaaniin jedhan bal ibaluu ilma ibaluuti irra gaarii maqaa isaa kan inni addunyaatti ittiin waamamuun jechuu. Akkasitti ni deemaniini haga samaawaata gahanitti. Wayita samaawaata gahan hayyama baniinsaa samaawaati nolaa banaa jechuu gaafataniit isaan jalaa ni banamaa. Eegas malaayikaan hundi isa geegessan haga samaawaata itti aantuutti. Warra itti aantuullee akkasumatti haga samaawaata xumuraa oliitti haga gahanitti geegessanii haga akkasumatti eegas Allah bira gahanitti Allah subhaanahu wa ta'ala guddate ol tahe ni jedha: barreessaa gabricha kiyyaaf abdii gabricha kiyyaaf barreessaa fi illiyyiina keessatti Xalayaa illiyyiin keessatti barreessaaf jedhama. Galmee illiyyiina keessatti barreessaaf jedhama. Eegasii gara dachiitti isa deebisa. Ani fa'innii minhaa isirraa isaan uume, isitti isaan deebisa, isirraallee marraa xumuraa isaan baasa jechuudhaan dubbata Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Eegasii ruhiin suni gara jasadaatti ni deeffamti. Ya'atii malakaani. Egas malakaan itti dhufaniit isa teessaniit isaan jedhan. Isaan jechuudhaan isa gaafatan, maali Rabbiin kee? Fayaquulu Rabbii Allah, Rabbiin kiyya Allah jechuun deebisa. Fayaquuluuna lahu isaan jedhan, maali amantaan kee? Jechuun isa gaafatanii, amantaan kiyya Islaamummaa jechuudhaan deebisa. Fayaquuluuna lahu isaan jedhan, maali namichi isa isin keessatti ergame kuni? Jechuun gaafatan, inni ergamaa Allaahiiti jechuun deebisa. Fayaquuluuna lahu isaan jedhan, maaltu si beeksise? Fayaquulu ni jedha, qara'atu kitaaba Allah, kitaaba Allaahii qara'e, isatti amane, isa dhugoomse. Eegasii lallabaa wayii samaawaata irraa ni lallaba, gabrichi kiyya dhugaa dubbate jechuudhaan, fa'afrishuu minal jannati, isaaf afaa, jannata irraa ta'e isaaf afaa jedhamaani. Eegasii isaa banaa balbala gara jannataatti isaaf banaa. Eegasii ruhii fayatiihi min ruuhihi wa xiibiha, foolii jannata irraa fi dasii jannata irraa isa dhaqqaba. Wayufsahu lahu, qabrii isaa isaaf bal'ifa. Likkii ilaalcha isaa. Allahumma ja'alnaa minhum. Wayaatihi rajulun hasanul wajhi, eegasii isatti dhufa irra gaariin namichaa, fuulli isaa akkaan gaarii ta'e, akkaan ifu, hasanu siyaab, irra gaarii uffataa kan tahe, irra gaarii fooliidha kan qabu. Fayaquulu isaan jedha, gammadi isa si gammachiisuun, guyyaa isa beellamamte kanaan gammadii, beellama Rabbi sii beellame saniin gammadi, beellama keessanii wal geette jedhan. Fayaquulu lahu man anta, ati eennu jechuu wayta gaafatu, fayaquulu ni jedha, ana amaluka saalih, ani dalagaa kee gaariidha. Fayaquulu yaa Rabbi, in jedha eegasii inni, yaa Rabbii kiyya, qiyaamaa dhaabi jechuudhaan Rabbii isaa kadhata. Akkasuma Rasuulli maal jechu dubbatan? Wa innal abda, gabrichi kaafiraa ammoo yoo tahe, inqixaa addunyaarraa yoo cite, gara akiraatti yoo achi fuula deebi'e, gara akiraatti yoo achi gargale, gara isaatti samaawaata irraa malakaan gurraattiin isaanii akkaan hamaa ta'e ni bu'anii, isaan wajjiin ammoo masuuh mana thiyaab, siyaabni wahii sha'arirraa, rifeensarra kan ta'e, isaan wajjiin haala jiruuni, fayajlisuuna minhu maddal basar, likkii ilaalcha ijaa isarraa taa'anii. Eegasii malakaan du'aa isatti dhufeet mataa isaa bira taa'eet isaan jedha, yaa lubbuu fokkattuu taate, bahi, gara dallansuu Allah irraa taheetitti bahi jedhaani. Fatatafarraqu fi jasadi, qaama isaa keessa facaate. Eegasii butee isii buttaadhaan isii fuudha humnaan jechuu, fayakuzuha, isii fuudheet, wayta isii fuudhe ammoo harka keessatti hin tursiisu, akkasuma haga isii godhutti masuuha yookaan uffata san keessatti, haga haguuggii san keessatti haa godhutti. Wayakhruju minha, isiidhaan achirraa ni baha, isirraa ni bahaani, irra maali, irra fokkattuu fooliidha haala isin taateen kadacha irratti argamtu. Fayas'uduuna biha, isaadhaan ol bahan. Falaa yamuruuna biha alaa mala'in, malaa'ikaa jama'arraa ta'irran dhufani yoo jechuudhaan gaafatan malee, irraa maaluma lubbummaan akkana fokkattuu tun, bara ebaluu ilma ebaluuti, irra fokkataa maqaa isaa kan inni addunyaa ittiin waamamuun isa himan. Hattaa yantahi biha, haga samaawaata dunyaa gahutti hayyamni ni godhama, hayyamni isaan godhamu. Eegasii Rasuulli Rabbii ni qara'an, maal jechuu? Laa tufattahu lahum abwaabu samaa'i walaa yadkhuluuna aljannata hattaa yalija aljamalu fi sammi alkhiyaaxi jechuu ayaata kana qara'an. Fayaquulu Allahu azza wa jalla, Rabbiin eegasii ni jedha, barreessaa gabricha kiyyaa fi sijjiin keessatti, fil ardi sufla, dachii jalaa jalatti isaaf barreessaa xalaa isaa. Fatuxrahu, ruuhiin isaa ni darbamti, xarhan, darbamiinsa darbamti. Eegasii qara'a Rasuul, waman yushrik billah faka'annamaa kharra min assamaa fatakhxafuhu axxayru aw tahwii bihi riihu fi makaanin sahiiq. Fatu'aadu ruuhu fi jasadi, ruuhni isaa qaama isaatti ni deeffamti. Wayatiihi malakaani fayajlisaani, malakaan lamaa itti dhufanii isa teessisanii. Fayaquuluuna lahu isaan jedhan, man rabbuka, Rabbiin kee eenyu? Fayaquulu haa haa jechuun deebisa, laa adrii, hin beeku jechuun deebisa. Fayaquuluuna maa haadha arrajulu alladhii bu'itha fiikum, inniin isin keessatti argame kun maali? Fayaquulu haa haa laa adrii, haa haa laa adrii jedha. Fayunaadii munaadin min assamaa'i, lallabaa wayii samaawaata irraa lallabeet, an kadhaba, inni kijibee jira jechuun lallaba. Fafrishuu min annaari, ibiddarraa isaaf afaa jedhama, isatti banaa ibiddarraa jedhamaani. Fayatii min harrihaa, Oo'i isiitii fi summii isii irraa isa dhaqqaba. Wayadiiqu alayhi, qabriin isa irratti dhiphifamti haga cinaachi isaa wal jala tarutti. Wayatiihi rajulun qabiihul wajhi, eegasii isatti dhufa namichi irra fokkataa laalchaa kan tahe, qabiiha irra fokkataa uffataa kan tahe, irra fokkataa akkasuma ajaa kan tahe. Fayaquulu, ni jedha, gammadi, guyyaa beellamamte saniin guyyaan sun gahee jira jechuudhaan itti hima. Ati eenyu jechuun eegasii wayita inni gaafatu, ani dalagaa kee fokkattuu ati carraaqattee jechuudhaan isaa deebisa jechuu. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.